Tuutti paartii paartii maqaa paartiitiin tuutti Ikhwaan al-Muslimiin ufiin jettu kana wakalaami paartiidha biyya tanatti biyya sanitti kana wakalaami paartii takka ta maqaa amantiitiin moromtu jechuudha. Akkana wakalaami filmaata seentee ittis fashaltee dhabdees argattees nuti qilleensumarra dhageenye. Waan isaan lamaan achii wal lolan tokko qilleensarraa rimee fuudhee shamiza nutti hin taane. Shamizni Yamanii fidan amma Itoophiyaa uffatu ta'a. Namni hammana gaggabaabbataa bar sun. Sun eenyutti tayaa si jee shamizni. Mudawwarri ati feetee yoo Yamanii fidde namni asis si uffatu tokko hin jiru. Eessa kaaya taa'u? Walittuu hin deemu shee Aliyyi kinaan jee magaaluma keessa deemeetiin qamisoo bitadhu dhabee jee hundi gabaabaa jee. Yaa obboleessoo ganda darree dhiifamallee naa godhaa. Qaraasisuu malee tiisuu akkamitti dadhabne diin ummataa tiisan malee hin ta'u. Waan adda addaa jira. Aalamni waliin banaadha. Mootummaan daangaa lafa teessee eeguu jirti malee samii gubbaan qilleensa qilleensa duniyaan takka qilleensa eeguu hin dandeessu. Qilleensi waliin banaadha. Dhaga horii tiisuu dadhabee deemes ni jira. Haafii dheefa deemuun ni jira. Kata binaa si himaa kana. Namni dilli kun silaa qaraatiif yaa'a. Ka lubbuu isaa baasuu deemus ni jira. Ka waan irra wayyaa barbaaddatuu deemus ni jira. Hin dogoggoriin kana hadaraatu. Gaafa dargii ijoolleen beheraawii dheessitu hundi kitaaba guurattee nu dhufte majlisatti. Odoo kitaaba hin beekne banee taatu. Kitaaba hin beeku bararfiiwu kitaaba banee taa. Cinqii nuti jara san wajji gar. Rabbuma tokkichaa beeka. Maqaa darasaatiin ta'a namni kun. Gaddaafaa akkasii micciiramaa nama meeqa wajji wali bu'ee an amiira majlisaa jedhanii ee miskiina wallah maal beekaa sattarre malee hin beeknu nuti walla qoy nutiin kun loonii nuti ee miskiina wallah hin beeknu nuti nama dila kana keessa hin beeku an gaddaafan akka deemtu bala sham akka keenya kana qofa laaliin hoggaa nuti ganda qub tokko dhaabne gaaf tokko naggaadeen tokko biyya machaaratti Yaa ummata keenya darasaa tana irraa laalinaa jee. Darasaan tun ufii nama 500n 1000n bakka takka oolti. Ganda kana hunda akkuma isaanii seete. Jirtuu qofaa jira. Nuti hin jirturra jirra. Li'annahu ni jirti kajee daliila itti haa fiduudha. Hin jirtu, hin jirtu, hin jirtu. Akkana qaraatiin. Gaafa naan ani baraarii. Karama kanaafi. Kaambii garii ta namni diige duubaa dhuftanii hanguma sanuu tiiffachuu dadhabdanii. Wanni hin dargiidha. Rabbi tana waliin gahan. Dura dhaabbanne jibbe roorroo jenne zigaala irraa baane. Laamsheessine waan sana. Rabbi isa oofu. Haa wajji qabrii galu na fayyaddi yoo jee. Ammoo deebi'ee uummata irratti hin fe'a jechuu ni okkolchiifne. Ni dha zeeroo goone. Walgayii 10 Abdallaa Xaahir Rabbi rahmata isaa haa godhu. Hoogganaa ture sun ajandaan tokko keessaa ajandaa kana ture. Hawaasa keenya dura baanee kittibaatii goone. Talaallii waan jedhan. Talaalli kittibaat beet la beet kittibaat waan jedhantu jira. Kana kanaafi ee miskiina wallahi. Tala dhufaa hedduu miizaanatti hin kennineetu. Eeguma jam'aani dhufee qaqqaboo qaqqaboo jedhee dubbii agarreetu bakki qaawni itti hafe. Kanuma kanaame itti duulee gandi keenya immoo sheekkotiin barsiifte bakka kanas jibbe roorroo jee lammiin tiyyatu. Allahu akbar wallah. Ee lammii tiyya wallah. Jibbe roorroo jette wallah. Jee beek. Isin lubbuu bakkaan dhabelleen isin keessa ni jiratu. Haqa rabbii yoo taate wallahi. Dhiiroo eessuma seenna. Lama baqatuun hin taatu. Somaaleen diigamte. Eessa seenna kajee tuulaa beek. Jibbe roorroo jee lammiin tiyya. Jibbe roorroo jee. Makiinaa horofa seente tahee ganda boru saaxina tokko na bira jira juu keessa wii keessa ree akkana waggaraame. Gandi maaddaan haraashii daruurii yeroo ammaa keessatti. Maal jettan? Namni sheeka biyya Harargee tahee ganda isaa maaddaan haraashiin jirre biyyatti godaantu barbaadadhu duuba. Dhugumaan isin himaa beeku. Ama tokko isinii kennine duuba. Ama tokko booda ni godaantan duuba. Hin jirtu biyyi bilaash duuba. Dhugumaan isin himaa beeku. Biyyi bilaash hin jirtu. Majliisni kun sirrii mi yoo hin hangabbayee jee akka akka dubbii baddu dhibee taate. Akkasii amani duuba. Sheeka Harargee ta'ee namni ganda isaa maaddan haraashii hin jirre uf qeequu qabatu. Biyyi diin ummataa raabsitu, biyyi diin ummataa tiksitu biyya tanatu. Yoo tun fashalte kutaan tun, kutaan tun fashallaan Oromiyaan ni sodaachiftii beektu. Bar namni uf beeku gaarii bar. Biyyi tiyya naannoon an qubadhu tun akkamin laalamtii beekunuu kitaaba guddaa beeku. Milkiin biyya tanaa isin kana. Biyya tana ammas. Bakkiti dura ilmii raabsites asi, bakkiti ilmii ummataa tisitus asi. Katabinaa siima. An ganda faarsaan jiru. Guutuun Oromiyaa bobbaansaa bakki akka nama wanni itti qubatutti guyyuu Oromiyaan guutuun biyyi itti qubattu. Eessa? Nillee zigaaltan laala afaan keessatti illee. Itti gaafatama wallaa dheessuurraa itti gaafatama takkaa wallaaluu takkaa dheessuudha. Dila keessummaa kana namni gaggeessaa jiru eenyu? Dila barattoota Oromiyaa irraa bu'u kana eenyu gaggeessaa jira? Eenyu ka leenjisaa jiru? Eenyu ka leenjisee raabsu? Sheekh Saalih Buluuqaa Rabbi rahmata isaa haa godhu. Khawaarijaan nu gale jedhanii guyyaa achi xamadanii qaban. Dirree dhawaa kanarraa ka'ee na bira qara'e waraqaa jettu fuudhee Sheekh Ahmad irraa. Biyyan takkaan dhaqin mattuu kamisee ka karaa kana yoo deeme aana oona si qaraa'isan. Diin ummataa san biyya sanitti tiisuuf biyya takkaan beekne dhaqe kamisee san. Diin laafaadha. Bilaashii argate muraa'iin hin jenne. Imaama yokkaa jedhan ka biyya bulchu qofa maa jetta ka masgida salaachisu kun imaamaa maqaanuu imaamaami way addaa'uu gore al imaamuma jee. Qaceellotti iimootu irra seenee haa odoo waraabaa jiran iimoon tun nama akkanumaan nama sodaachifti irra laalina. Amma walii galee jiran hadaraa mudhii teenya haa jabeessinuutu. Waan biroo bira dabarree akkaatummaan baruu barsiisuu kun silaa tuqamuu hin qabu beeki nizaamni bakka kanaa eegamuu qaba. Reefu Abii Hureyraan argee je qamisa isaa jalaa ka kofoo saraawiila qabuun jenne hadiisi tokko reefu dhageessanii isin. Odoo isin maal eeydan darasaan kofoo dachaate. Mee waan biroo hunda argaa turtanii riwaayaan takka isin jalatti hin hafne bakki kofootummaa isin jalaa arguu dadhabda. Mee mee naa himaa mee haga jiinsii ga'utti kofoo nuti magaalaa keessattuu dhoorkaa jirru darasichi uffata. Isin riwaayaa hedduu laaltanii tummaa isin jala dhokatte. Ibnu Baaz waan kofoon jee laaltanii Ibnu rahimahullah Albaaniin waan kofoon jee laaltaniin waa ajabaan jee. Nama dubartiin sattaradhaa jee dubartii komatu ka ofii kofoo uffatu jee. Maa maaliif ijji isin bayte isin ofii uffannaan irraa gortanii kana. Darasummaan dur namni akkanuma laalee darasaa ijaan beeku. Ana ata'assafu wallaahi. Gizee garii waan si ajaa'ibsu irraa. Wahiin na dhagayama hoggaan akka deemu. Dur nam lama namni yoo arge tokkicha yoo arge namtichi kun darasa jechuu beeka. Uffata isaatii fi akkaatuma isaa akka laalee darasa jechuu beeka. Amma ni beeka. Darasaan biyya baddaatii dhufte takka marxoo gurraan hin dhagayin. Katabadhu na siima. Bar marxoo tan nama gurraan hin dhagayin jira. Miskiina wallahi. Kofoo ta qoybaa tanaa warra dhufe odoo inni gandatti as hin baane magaalaa qabanii marxoochi bitanii hidhuun beeku asiin asi suuqee achiin lafa gabbuusee guyyaa inni marxuma hidha kanuti kitaaba qaraanu. Yoon kaan qaariyaan arguu bar akka kofoo saniin ganda fiddee moo Allah dubra nu jalaa fuudhuu deema jaan kun. Kanuma Balaan kofoo tun bakka irraa facaatellee amman himu. Facaatee marxoo fi imaamaa zeeroo gootee darasaa walii wallaalle. Jaarsi tokko dullachi amas dhibbaa yoo amma bakka takka fiddee darasaan tami as keessaa jette tanan ju'u abadan. Katabinaa siimaa kana. Kun kitaaba keessaniimi. Haalli kunuu baduu hin qabu ture. Gaafa dargii irra duulaniit marxo shirrixaam shirrixaam jedhanii ni arrabsan nama deemu hunda. Gaafa san nama hunda sababa marxootiif du'a namni hawaashii gaditti. Ummata bal'aa ta'e darasaa ta'e marxoo jecha duuta. Namni marxoo hidhate islaama jechuun beekan. Marxoof dhumaa ture namni kun. Marxoo Somaaleetiin wajji wal fakkaati jedhanii dhume namni keenya sababa marxoo. Marxoon miliikata itti dhuman taate. Itti duulan waan sana. Kanaaf nuti tiysuu qabnu hedduu jira. Aqiidaa ummataa haa eeynu. Kana qofaami. Kana qofaami sirrii sirrii haasawuun uf sodaadha malee amantiin islaamaa biyya tana keessatti marfamtee jirti. Isin amma ufuma kana qofa gartan. Duulli karaa hedduun itti jira. Dubbatanii Hin dubbanne jaa Rabbumaan nu baasa. Maa ustan sabboonummaa takkaa isinittuu jira takkaa immoo ni sodaattan ganda wajji wal afaan buuna jettanii. Toohida nama dhumee reefka qabrii lafee taate qarra lafee qaafa. Yaa tiitisa jee baaduu daayitee daayitee booda danfa seentaa dhaabbu jee namtichi. Yaa tiitisa jee baaduu keessa butitiin du'u beek fuutetuma darbitaa bee yaa tiitisa baaduu daayitee daayitee booda danfatti danfiree wayii keessaa fuudhee darbuu ta'a. Booda danfa boodaan dhiiraa dhufe xaagoota kakaba. Baga lolle baga lolle loluu qabna. Nawaaqidul Islaam hawaasni kun beekuu qaba. Qaba. Keetiimi beeksisuu qofaa dirqama keeti. Maa aleeka illa albalaag. Maa jarri fudhatuu dhabe irraa hin gaafatamtu. Maa geessuu dhabde irraa gaafatama namni. Bakka deemtanitti aqiidaan ummataa haa tiiyfamtu. Waan diin ummataa faalleessu. Zamanni itti fuula deebine zamana namni miseensa saamuu jirutu. Afaan namni biroo adeemsa qaba. Meetti laalla ja'a. Wal mari'anna ja'a hawaasni biroo. Uumatti qaba waan kana. Utaalee bakka hunda yoo aawoo shubbisanis yoo artiin tokko dhufee har'a